الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الرجدان وانت ربنا أججي ماليدا الرجدان وانت ربين كين إيران روي ماليدا الرجدان وانت ربنا أججي توحيدا إساتو كتشومسو الرجدان وانت ربنا روي شركيدا إساتشاركودا واي توحيدا على دبجون أمني garuu tawhiidni haqa rabbiiti haqa haadhaaf abbaadhaan dubbachuu dhufeen immoo rabbi subhaanahu wa ta'aalaa wa'budu allaha walaa tushrikuu bihi shay'an wabilwaalidayni ihsaana allaha gabbara uumaa keessan tokkicha san tokkichoomsa isa biratti waan tokko qabdaniin gabbarina haadhaaf abbaa keessanillee tola ittolaanuun jedhan rabbiin mee bakka kana ilaale haqa isaa dubbatee ka'ee ana malee nam tokkoon gabbarinaa ana biratti waa tokkoon gabbarinaa jedhee ka'ee haadhaaf abbaa keessanitti tola olaanuu jedhe haqa isaatiif eega haqa isaa dubbatee haqa haadhaaf abbaa ittaanse jara haqa sirraa qaban irraa tokkoffaa irratti kan akka rabbii haqa sirraa qabu hin jiru dhabamarraa si argamsiise waan ta'eef dhabamarraa tolcheessi argamsiise si'iin jire kana tolcheessi argamsiise waan ta'eef eegasii immoo kan akka nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam haqa sirraa qabu hin jiru isaantu sitti ergamuudhaanii isaantu sababa rabbuma uumaa kee kanaan wal si barsiisuuf kan sababa siif ta'e isaani waan ta'eef haqi rabbii fakkii rasulaa alayhi salaatu wassalaam haqa rasulaa yoo guutuun kee waanuma rabbiin gaabbaruu rabbiin tokkichoomsu qaalii rabbii rasulaa gochuun qaalii rabbii gochuudha qaalii rabbii gochuun qaalii rasulaa gochuudha haadhaaf abbaa keessanitti tola olaadha eegasii haatiif abbaan immoo haqa guddaa sirraa qabu haqa isaattaansee dubbate rabbii haqa jara isaantu sababa siif ta'ee biyya lafaa kana dhufteeti rabbiin isaanirraa si argamsiise ati biyya duniyaa kana dhufuudhaaf yookaan sababa siif ta'e eenyu haadhaaf abbaa keeti kanaaf haqa guddaa sirraa qabachuudha haadhaaf abbaan wabil waalidayni ihsaana haadhaaf abbaa keessatti tola olaa gaafa jedhu rabbi jechaanis gochaanis tola toluudha jecha wanta isaan rifachiisu osoo hin taane waan isaan gammachiisu waan ati dubbattee jennaan aaranii sitti rifatan osoo hin taane waan ati dubbattee jennaan sitti gammadan du'a yuusii kadhatan ta'uu qaba jechi kan kee wanta ati jalaan dubbattu yoo san waan tokkotti si ajajan waan sana yoo kan hin dandeenye ta'an yaa haadha ko yaa abbaa ko waan kana hin danda'u waan biraa naa jijjiiru waan tan danda'u jechuu ni qabda malee akkam kanatti naa ajajja hin godhoon kana jechuu ni qabda walaa taqul lahumaa uffin uff isaanii hin jedhin jedhee barrabbi uff si taatee rabbo maa akkas na ergita maa akkas na rakkifta ittiin hin jedhin jedhe rabbi walaa tanharhumaa jarallee hin ifatiin jedhe haadhaaf abbaa kee waqul lahumaa qawlan kariimaa jecha bareedaa jalaan jedhe haadhaaf abbaa kee kanaan jecha bareedaa ittiin jedhi jecha isaan gammachiisu jedhe rabbi subhaanahu wa ta'ala jechaanis tola toluu qabda gochaanis tola toluu qabda gochaan akkamti tola toltaa waan isaan gammachiisu isaaniif godhuudhaan waan ati isaaniif goote jennaan itti gammadan yoo isaan si ergatan qaalii isaanii gochuudhaan utuu isaan sin ergatinu ilmoon rabbi milkeesse maal gooti beekta ganaa haadhaaf abbaan isaan ajajuun eeggattu lafaa kaatee dhattee waan kanaatiif abbaa kun irraa gammadu waan ta'eef jettee dhattee wanta isaan gammachiisu gootee fi nyaachiftee uwwiftee aara garfachiifteetu haadhaaf abbaa sitti tola oolti ilmoon akkasii ilmoo milkooftu ilmoo gartee guddattee hin deebine ta'uudha ilmoo akkasii rabbi nu haa taasisu haadhaaf abbaan haqa guddaa nurraa qabu haadhaaf abbaan waan gartee macaasiyaatti nun ajajneen haqa guddaa nurraa qabu gaafa macaasiyaatti nama ajajan immoo irra kan haqa nurraa qabu rabbi waan ta'eef qaalii isaanii immoo hin godhamu macaasiyaatti nu ajaju yoo ta'e waan macaasiyaatti nun ajajneen muslima ta'uu miti hattan utuu kaafira warra millaa biraa ta'anillee kaafira yoo ta'an haadhaaf abbaan kee tola itti ooluu isaan kaddamu